Baabboo Gambeel keessatti waraanni PP jiraattota dirqamaan gara mooraa leenjii waraanaa Impaayeratti geessu hammeessan. Jaaldaandii Elemoo dabalata qaba. Godina Wallaggaa aanaa Baabboo Gambeel ganda Igguu Dabakkaa keessatti adoolessa 15 bara 2026 irraa eegaluun waraanni murna garboonfataa PP jiraattota leenjiif dirqamaan gara mooraa waraana Impaayeratti guuraa jiraachuu jiraattonni arraata biyyoolessa Oromiyaatti himan. Akka jiraattonni jedhanitti waraanni maafiyaa kunneen afaan qawween dirqamsiisuun jiraattota qabaa turuu himuun namoota jalaa miliquuf yaalan irrattis dhukaasuun qabaa turuu fi rukutanii kan madeessan jiraachuus dubbatu. Haaluma kanaan namoota qabaman keessaa muraasni maqaa arganne Addisuu Baraartee, Abbaa Ijoollee Afurii, Mikaa'el Raggaa, Nuurallaa Faradaa, Gaaddisaa Yambal, Abdallaa Imaanee fi Taaddasaa Raaree kan jedhaman ta'uun ifoomeera. Kuliiwwan Oromiyaa mara keessatti tiksitoonni Impaayera Itoophiyaa lafee ilmaan Oromoon Impaayera butute suphuu dirqamaan ilmaan sabichaa gara adda waraanaatti erguun irbaata rasaasaa gochuu irratti argamu. Oromiyaa bakkoota hedduu keessatti daandii suphaa dhabuurraan kan ka'e jiraattonni rakkoo ulfaataaf saaxilamanii jiraachuu arraanni biyyoolessa Oromiyaa odeeffate. Guutuu gabaasichaaf Jaalwabii Biyyaa. Oromiyaa bakkoota hedduu keessatti daandiin suphaa dhabuu kan hojjetamuu jalqabee barootaaf harkifachuu fi darbees daandiin hojjetamuu dhabuun waqtii gannaa kanaa uummanni haala akkaan ulfaataa keessa jiraachuu arraata biyyoolessa Oromiyaaf eeraniiru. Haalli keessa jirru akka itti murni bilisiginnaa ololuun faallaadha kan jedhan jiraattonni wanti qabatamaan lafarra jiruu fi ololli isaan miidiyaan afarsan fardaa fi lafa ta'uu dubbatu. Godina Lixa Shaggar keessatti daandiin aanaalee Tokkee Kutaa'ee, Dirree Incinnii, Jibaatii fi Sayyoo wal quunnamsiisuu imalaaf rakkisaa ta'uu jiraattonni dabaluun himaniiru. Baruma baraan waadaan galamaa baruma baraan bakka tokko tokkotti hojiin jalqaba garuu achi siqee hin argine jedhan jiraattonni godinichumatti daandiin aanaalee Gindabaratii fi Abuunaa Gindabaratti geessus dhimma furmaata dhabeedhaa jedhu jiraattonni bakkicharraa dubbisne. Daandiin aanaalee kanneen geessu akka hojjetamu barootaaf uummanni gaafate garuu qaama deebii laatu dhabuu addeessaniiru. Bifuma wal fakkaatuun daandiin godinaalee Lixa Shaggarii fi Horroo Guduruu Wallaggaa wal quunnamsiisu waggoota danuuf harkifatee hanga ammaa furmaata dhabuu ibsaniiru. Guutuu Oromiyaa keessatti yeroo rooba gannaa kanaa daandiin suphaa dhabuun rakkoo akkaan ulfaataaf saaxilamanii jiraachuu kan himan jiraattonni dubbisne murni bilisiginnaa daandii bifa haarawaan tolchuu naafuuti isuma jirullee suphuu dhabuun imaltoonni imalaaf danqamuu qofa osoo hin taane konkolaataan bakka garaagaraatti kufuun imaltootarraan miidhama qaamaa geessisaa jiraachuun akka hin haalamnedha. Aanaa Coobii keessatti loltoonni bilisiginnaa qonnaan bulaa tokko hidhaatti darbachuun dararaa jiraachuun beekame. Guutuun gabaasichaa akka taanutti isiniif dhiyaata. Lixa Shaggar aanaa Coobii ganda Maqsaa Lakkuu jedhamutti adoolessa 16 2026 loltoonni bilisiginnaa nama maqaan isaa Taaddalaa Abaataa jedhamu maqaa deeggaraa waraana bilisummaa Oromooti jedhuun himata irratti uumanii humnaan qabanii ukkaamsuun hidhanii hiraarsaa jiraachuu jiraattonni arraata biyyoolessa Oromiyaaf gabaasanii jiru. Akka jiraattonni himanitti loltoonni bilisiginnaa reebicha cimaa erga irratti raawwataniin booda ati deeggaraa waraana bilisummaa Oromooti odeeffannoo kennitaaf jechuun afaan qawween doorsisanii humnaan fuudhanii deemuun waajjira poolisii magaalaa Coobii keessatti hidhanii hiraarsaa jiraachuu ibsanii jiru. Aanicha gandoota hedduu keessatti tiksitoonni barcuma abbaa irree bilisiginnaa uummata nagaa irratti maqaa garaagaraa wabeeffachuun yakka tokko malee hidhuu, reebuu, saamuu fi haala suukkanneessaa ta'een ajjeesuun sarbama mirga namoomaa raawwatan ammeessanii jiraachuun hubatameera. Woboon zoonii giddugala Oromiyaa booji'amtoota waraana PP barnoota kennuun gara maatii isaaniitti deebisuun ibsame. Jaalsabaaf hawwaa gaarii dabalata qaba. Gootichi abdii saba cunqurfamaa Oromoo Woboon zoonii giddugala Oromiyaa booji'amtoota waraana murna bilisiginnaaf barnoota kennuun gara maatii isaaniitti nagaadhaan deebisuun ifoome. Qabiinsa barbaachisu gochuufiin Woboon waraana lola irratti booji'amee tureef akkaataa seera idil addunyaa yookaan walii galtee Jeneevaan barnoota isaaniif barbaachisu kennuufiin gara maatii isaaniitti galchee jira. Booji'amtoonni kunneen heddumminaan fedhii isaaniin alaafaan qawween dirqisiifamuun gariin barnootarraa daldala qonnarraa fi sanuu maatii jiraachisanirraa gara mooraa waraana Impaayeratti geeffamuu ibsanii jiru. Ijoollee guddisanirraa qabamuudhaan akka gabroonfataa tajaajilanii fi dhiiga isaaniin Impaayeraa akka tiksan taasifamanis dubbiin faallaa ta'uudhaan harkuma warra isaan akka balleessaniif itti leenjisan Woboon qabamuudhaan waraanni bilisummaa Oromoos barnoota gahaa isaaniif kennuun galchee jira. Dirqamaan garas geeffamuu irra deddeebiin kan himan booji'amtoonni kunneen dabni mooricha keessatti uummata Oromoo irratti
qindaa'uu fi waraana bilisummaa Oromoo akka balleessaniif taasifamu salphaa akka hin taane himanii jiru. Ololli murna biltsiginnaa soba ta'uu booji'amnee kunuunsa nuuf taasifame irraa baruu dandeenyeerra kan jedhan booji'amtoonni ijoollee Oromoo osoo hin beekinis ta'uu dirqamaan mooraa waraanaa impaayeraa keessa jirtan dubbiin akka biltsiginnaan jibba waboof qabuun ololuu osoo hin taane faallaa sanaa waan ta'eef yeroodhaan gara falmaa haqaatti makamaa jechuudhaanis dhaamsa isaanii dabarfatanii jiru. Guutuu Oromiyaa keessatti waraanni bilisummaa Oromoo lola irratti waraana PP hedduu booji'uun qabiinsa barbaachisaa kennuufiin gara maatii isaaniitti galchaa jiraachuun haqa mul'ataa fi nuti sirra deddeebiidhaan isiniif gabaasaa turreedha. Godina Bahaa Harargee aanaa baddannootti argamtoonni bilxiginnaa jiraatota humnaan walgahii baasuu wal dhabdeen gidduu isaaniitti uumamuun himame. Guutuu gabaasichaaf Jaal Amartii Oromoo. Godina Bahaa Harargee aanaa baddannoo araddaa gooroo wadoo jedhamu irraa ergamtoonni bilxiginnaa jiraattota humnaan walgahii baasuun hoggaa hawaasni dhaqu walga'ichi wal dhabdee isaan gidduutti uumameen yeroo hawaasaa qisaasessuu maddeen odeeffannoo ONM gabaasan lukkeeleen bilxiginnaa araddicha keessatti dantaa dhuunfaa argatanii fi aangoo irratti wal dhabuun hojii sirna dhablummaa hojjechuuf hawaasa adoolessa 16/2026 walga'ii humnaan waamanii kan turan gareen biroo ammoo maaliif waamtan jechuun wal dhabanii hawaasni akka dhaqetti ofirra deebi'ee galuu jiraattonni araddichaa arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Akka jiraattonni araddichaa jedhanitti walga'ii humnaan hojii qonnaa irraa nu baasan hoggaa achi geenyu walii isaaniin walitti garagalanii wal lolaa turan. Garri kaan maaliif hawaasa waamtan yoo jedhu gareen biroo ammoo dhimma mariisisnu qabna jechuun caasaan bilxiginnaa araddichaa yeroo keenyatti taphatan jechuun himaniiru. Aanicha guutummaa keessatti lukkeeleen sirnichaa guyyaa guyyaan hawaasa saamanii gargar qooddachuu irratti reebicha irraa eegalee agara saasaan rukutanii wal ajjeesuutti kan gahan ta'uun barameera. Turkiin namoota ISIS waliin hidhata qabu jedhaman 19 to'annaa jala oolchite. Guutuu gabaasichaaf Jaal Irbuu Dhugaa. Ministeerri biyya keessaa Turkii sanbata kaleessaa akka beeksisetti aangawoonni namoota 119 guutuu biyyattii keessatti garee ISIS waliin hidhata qaban jedhamanii himataman to'annaa jala oolchaniiru. Shakkamtoonni 199 duula poolisiin naannolee 30 keessatti dhaabbata shororkeessummaa Daesh irratti raawwateen to'annoo jala oolaniiru jechuun Istaanbulii fi Ankaaraa dabalatee ministeerichi maqaa biraa garee finxaaleeyyii ISIS fayyadamee ibseera. Himannaan namoota qabaman irratti baname miseensummaa garee ISIS olola ISIS miidiyaa hawaasaa irratti maxxansuu fi karaa giddugaleessitootaa yookaan dhaabbilee tolooltummaa jedhaman ISIS maallaqaan gargaaruu kan dabalatu ta'uu ministeerichi beeksiseera. Dhuma baatii waxabajjii keessa poolisiin Turkii nama walitti dhufeenya ISIS waliin qaba jedhamuun shakkame kibba Ankaaraatti dhukaasa wal jijjiiruun ajjeesee ture. Kunis walgahiin neetoo magaalaa guddoo biyyattii keessatti geggeeffamu isaa torban 2 dura ture. Sana booda namoonni 209 garee ISIS yookaan garee bitaa fagoo waliin hidhata qabaachuun shakkaman ajaja baalangaa olaanaa magaalattii irraa kennameen Ankaaraa keessatti to'annoo jala oolaniiru. Waboon zoonii lixaa aanaa leeqaa dullachaa keessatti diina aleeluu beeksise. Irree fi gaachanni saba cunqurfamaa Oromoo waboon zoonii lixaa godina Bahaa Wallaggaa aanaa leeqaa dullachaa ganda ordaa ambaltaa keessatti loltoota biltsiginnaa irratti tarkaanfii fudhachuun du'aa fi madoon adabee kaanis harkaan qabuun meeshaas irraa hiikee jira. Tarkaanfii akka bakakkaa waboon aanichatti fudhate kanaan hedduu du'aa fi madoo ulfaataan adabuun gariin jiraatti harkaan qabuun meeshaalee waraanaa danuus irraa hiikaa jira. Yeroo gabaasni kun qindaa'utti lolichi itti fufee kan jiru yoo ta'u gabaasa guutuun kan walitti deebinu ta'a. Waboon zoonii lixaa aanaa leeqaa dullachaa keessatti diina adabe. Irree fi gaachanni sabaa waboon zoonii lixaa godina Bahaa Wallaggaa aanaa leeqaa dullachaa ganda ordaa ambaltaa bakkoota lamatti har'a adoolessa 20/2026 loltoota bilxiginnaa irratti tarkaanfii fudhachuun hedduu du'aaf madoo ulfaataan adabuun injifannoo cululuqaa gonfatee jira. Tarkaanfii rifaasisaa ergamtoota murna faashistii PP irratti fudhate kanaan battalatti 5 ajjeesuun hedduu madoo dandammii hin qabne
kanneen adabuun 3 ammoo fayyaatti harkaan qabuun milkiin goolabee jira. Gama meeshaatiin qawwee Akaamaa 11, hidhannoo 5, ujummoo bireenii 1, raadiyoo qunnamtii fi qophiilee waraanaa hedduu dugda isheerraa hiikuun galii mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo godhee jira. Tarkaanfii gootichi waraana bilisummaa Oromoo goleewwan Oromiyaa cufa keessatti loltoota faashistii Bilxiginnaa ajaja Koloneel Abiy Ahmediin hawaasa dararuuf bobbaafamte irratti fudhatu daran cimee itti fufa. Injifannoon uummata Oromoof.